kunoo fuul waan tokko hin jiru asirraan akkasii bakka baay'ee namatti tola. Kafuunii hordoftoota Kibikiitu nageenya jaalalli tokkummaan bakka jirtan maraatti hunduma keessaniif haa ta'u kan jirtu nagaa keessanii jecha har'a viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeen jira. Turtii keessan haga xumura viidiyootti na waliin gochuu hin dagatiina. Warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibii gochuun miseensa chaanaalii keenyaatti dabalamaa. Viidiyoo jaallattan laayik sheer gochuuf yaada qabdan immoo koomentii irratti barreessuun akka hin irraanfanne isiniin jedha. Gammanumaan gara viidiyoo irraatti yoon darbe viidiyoon irraa shamarran yookaan obboleeyyan shamarran irratti kan xiyyeeffatudha. Asumaan immoo dhiironni dhiifama naaf godha. Viidiyoo yoo daawwattan isinitti tole isinitti fayyadamuutii ni dandeessan. Keessatti garuu kanarratti kan dhiphatu yookiin kan itti rakkatu yeroo baay'ee shamarran keenya jechuudha. Kanaaf egaa gama viidichaatti yoon darbe akkuma argaatee jirtanii wanna fuula keenya irratti babba'u kanneen akka finnisaa fi akkasuma alarjii keessaa fi alaa ta'uu danda'a. Fuula irratti yeroo baay'ee ni babba'a jechuudha. Bahuu qofa osoo hin taane gaafa fuula keenya irratti xosxos jedhee gara alaatti yaa'u erga badee booda immoo bakki inni badee suni gurraacha'ee daran fuula keenya balleessaa dhufa jechuudha. Kanaaf egaa inni kun anarrattis waan akkasii yeroo baay'ee fuula koo irratti ni yayyaa'a. Wannan ofii kootiitti fayyadame baay'ee gaaffiin kun keessaan yeroo baay'ee kan wal gaafannu gama chaanaalii keenyaan garuu namoonni muraasni na gaafattanii turtanii jechuudha. Kanaaf walumaa galatti deebii ta'a jedhee kanaaf fidee dhufedha. Viidiyoo jalqabaa gadhumaatti yoo daawwattanii furmaata hin argattu. Harka dhibba keessaa parsentii 75 akkasiin itti fayyadamtan abdiin qaba. Warri rakkina kanaatii qabdanii egaa ofii koo kanan fayyadamu ani kanadha. Kireemii kana kunoo asirratti hin argitanii maqaan isaa Rejuveneetii jedhama. Amazon irraa argachuutii dandeessa. Akkasumallee suuqii garaagaraa irra jira jechuudha. Yeroo jalqabaaf suuqii irraa badaa hin argamu Amazon irra. Amma garuu suuqii irraallee salphaatti argachuutii ni dandeessu. Akkasumara wanti nama rakkisu hin jiru. Gatiin isaallee baay'ee gatii gadhaanaa jechuudha. Warri Amazon irraa orderii godhachuu barbaanna jettanillee koomentii irratti naaf barreessitanii liinkii as jala isiniif kaa'uu danda'a. Akkamittiin akka argattanii baay'ee gaariidha jechuudha. Kireemiin kun kireemiin asirratti argitan kun kan ganamaa fi guyyaa yookiin galgala kan dibatamu adda irra jira jechuudha. Barreeffamee yoo isinitti mul'achuudhaa baate namni itti fayyadamtan gaafa itti dhiyaatan irraatii dubbiftanii itti fayyadamuu dandeessu. Sa'aatii kam yeroo akkamitti fayyadamna kan jedhuu fi viidiyoo irratti badaa waan mul'achaa hin jirreef isiniin jechuu barbaadanii egaa kan qodaa kana keessaa bishaan jechuudha. Bishaan isaatii Rejuveneetii Waterii isa jedhu xiqqoodha barreeffamni kan mul'atu yeroo itti dhiyaatan ni mul'ata jechuudha. Suura isaa asirraatii fudhachuu dandeessu. Akkasuma Amazon irraatii Rejuveneetii yoo jettan Brilliant Rejuveneetii yoo jettanii isiniif baha jechuudha. Sirkii gootanii kunoo kaartoonii xiqqaa kanaan kanan ofii kootii bite ani jechuudha. Kun immoo saamunaa isaati. Saamunaallee ni qaba. Akkasuma bishaan ittiin fuula keenya irraatii qulqulleessinii booda immoo kireemii sana itti fayyadamnu jechuudha. Ani guutummaa guutuutti itti fayyadamee arge. Egaa dhumni isaa maal godha isa jedhuttiin darba. Kuni akkaataa itti fayyadama isaati. Gaxaan yookiin immoo sooftii kan itti fuula keenya irraa meekaappii garaagaraa warri fayyadamtan ittiin qulqulleessitan ni beektu. Warra hin beekneef immoo kun sooftii jechuudha. Sooftii kan fuula keenya ittiin qulqulleeffannu. Erga fuula keenya bishaan qulqulluu fi saamunaa kan kireemii kana faana bitamee fuula keenya qulqulleessinee booda kunoo bishaan kana jechuudha kan qodaa xiqqishuu kana keessa jiru gara sooftii kanaatti buusnee fuula keenya kunoo haala kanaan ammani fayyadamaan jiru. Garuu akkaataa itti fayyadama isaanii isiniif sheeraa jira jechuudha. Haala kanaan baay'ina sukkuumuu dhiisne xiqqoo fiilingii yookiin wanta nama gubu wayii waan of keessaa qabuu fi fuulli immoo gogaa keenya qaama keenya garaarraa adda baay'ee salphaa yookiin immoo gogaa haphii ta'e qaba fuulli keenya waan ta'eef xiqqeessinee haala kanaan fuula keessan bakka irra jiru bakka rakkoon sun jiru osoo hin taane guutummaa guutuu fuula keessan irraati jechuudha. Bakka wanti gurraachi jiru akka gonaatti isa wayii ta'e irratti haferra
fuula keessan guutummaa masaatii dibattu jechuudha. Bishaan kanaan ofirraatii xaragdanii bishaan qodaa xiqqisuu kana keessa jiru isiniin jedhee argarraa dursa bishaan qulqulluu normaal bishaanii saamunaa isa kanaan jechuudha kan miiccatanii erga fuula keessan kanaan miiccanii booda bishaan qodaa xiqqisuu ishee kana keessa jirtu rijoviniitii kana jechuudha. Isaan sooftii qulqullaa'aa ta'een erga fuula keessan irraatii xaragdanii booda erga qulqulleessitanii booddee kireemiin kun wal fakkaata garuu irra jira jechuudha. Kan ganamaa fi night and morning kan jedhutu irratti barreeffamee jira. Viidiyoo irratti mul'achuu dhiisuutiin mala isa kana warri fayyadamuudhaaf barbaadan yookiin warri rakkina kanaatii qabdan yeroo itti dhiyaattan barreeffama kanarra argitanii adda baaftanii itti fayyadamuutii ni dandeessu isiniitiin jedha. Kireemii kana yoo kireemii kana guutummaa guutuutti dhiisuus ni dandeessu. Ani garuu walii waan biteef dirqama fayyadamuu qaba isa jedhuu fi bishaan kana qofaa isaatti kan qodaa kana keessa jiru kana qofaatti bitamuunis ni danda'ama. Kireemii bishaan fi akkasumas immoo saamunaa bakka tokkotti bituunis ni danda'ama. Yoo kireemiin kun nan barbaachisu saamunaan kun nan barbaachisu jettan normaalii saamunaa kanneen akka avokaadoo fa'aa paappaayyaa saamunaan ni jira isa kana fayyadamtanii bishaan isaa qofa addatti bitachuu dandeessu. Ani amma kunoo kana isheen xiqqishuu kana saamunaa kireemii kana jedhee bakka tokkotti bite jechuudha. Isa guddaa kana garuu daayirektii akkasumatti qofuma isaanii Amazon irraatii orderii godhee jechuudha. Qodaan isaa guddaadha garuu kan kireemii faana bitamu qodaan ishee baay'ee xiqqishuudha kan asirratti argaa jirtan kunoo kana bakka tokkotti hin bitee jechuudha. Kireemii kana saamunaan illee ni jira kunoo akka kana bakka tokkotti bitee jechuudha. Isa kana garuu qofaatti kanan biti isa guddaa kana qofaattidha kanan biti. Garuu faayidaan isaa tokkuma saamunaa kireemii kana dhiisee waanuma bishaan fuullarraa qulqulleessu sanatti fayyadamuu barbaadu jettanis bitachuuti ni dandeessu. Erga bishaan kana fayyadamtanii booda kireemii maal fayyadamna kireemii isa fakkaatu waan hin bitanneef kan jettanii yoo ta'e gaaffii isinitti uumu yoo ta'e normaalii niifiyaa yookiin vaaziliin normaalii yoo fayyadamtanii hojiin isaa tokkuma jechuudha. Wanta fuula keessan irratti xabaasaa waan akka gugurraacha wayii buraan burree agarsiisu